anatu anaan lola. Ru'ii jiraachisuuf guyyaa hojiin oola. Foon koo boqochiisuuf yoon ciisu galgala. Anatu dhaadata anatu anaan lola. Anatu ususee anaan na amata. Anatu buufatee anaan na komata. Anatu anaan jibbee anaan na balfata. Anuma kanatu bakka lama ta'ee ofii koo wal lola. Gartokkeen koo tokko sakaan qocula. Gartokkeen koo tokko yoo yaadan machaa'u. Inni gaan gonkumaa yaada isaan dhaga'u. Sirumaatti kolfol fuudhee qasa'ee akka wal hin beeknee nama biraa ta'e. Maal taate nama maaltu si calleesse? Akka raatuu godhee yaadan si balleesse. Maal qaba akka kiyya callistee yoo teesse? Yaadan finxireessitee meerreessa geesse. Jedhee itti qoosee gartokkeen koo tokko sakaan tuffatee akka qalbii dhabee akka waan maraatee yaada isaa xinneessee gabbuusee hubate. Gartokkeen koo tokko kan darbe xiinxalee kan boruu karoorsa. Nafi tokkommoo kan darbes dagatee kan borus callisa. Karoora tuffata karoora xinneessa. Nan danda'an jedhu hin danda'uu odeessa. Gartokkoo koo tokko hamilee isaa buusa. Egaa akkanatti ananaan wal dhabee humni koo laamshee fedhiin koo dadhabe. Garuu osoo gartokkeen koo tokko sakaan dhaga'e. Ananaan tokkoomee ananaan wal ta'e. Hogguun taa'ee yaadu bakka irraa ka'e. Ammas nan odeessa akka samachaa'e.